አያልፍም የለ ሁሉም አለፈ የደበዘዘው ደምቆ ተጻፈ ተስፋለንና ድሕሪ ከቢድ ጸገም ምቾት እዩሞ ናይ ራሕማን Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yooyyaa ilmaan Oromoodha. Jira jirtu nageenyi badhaadha. Baga jiraattan. Marti keessanuyyuu jirtu. Bismillah. Bishaan dhugu jira ijoollee. Ma beekamu galafti araba baay'ee ho'a. Jirtanii fayyaa keessanii baga jiraattan baga rabbi sa'a kana isin gahate hunda keessanuyyuu isin hin jira. Dhufeen jira hadha. Ijoollee keenya nagaa qabdanii baga jiraattan baga rabbi isaa kana isin gahateen jedha. Wih viidiyoo viidiyoo shaashee tuubee irra gadhiifame takka irraa dubbachuun dhufe dhageeffadhe jechuudha. Dhugaa rabbii jechuun ofumaa ofi gaddee basla sanuu dhageeffachuu kiyyaafu ofi gadde irraa dubbachuun musallama na gaddisiise. Viidiyoo Abdiin waraabeetiin jechuudha hajji dhoksee waraabee gadhiise sani kanneen shaashee tuubee irratti argitan jedhee yaada. Ajaa'iba rabbii adaa'ima raftii raafuu fixee rafuu didee. Gowwaan nalatiin hin guddatini kun mammaaka kiyya. Alaa kun irraa jechuun wanni ani irraa dubbachuu fedhe ani caaltu marraayyuu waan dubbachuu dhufe dhugaa rabbi haadha duraan caaltu hedduu garaa na balleessiti mucaa akkasitti zulmiidhaan jiraachuu fakkaatti karaa miidiyaa irraatitti keessoo isii rabbi beeka. Ani ishima ishimarraayyuu dubbachuu dhufe yaadda dhiifama wajjidhan ishimarraayyuu dubbachuun dhufe sababni isaa jechuudha dubartiin takka yookiin dhiirri tokko dhiirarraa fudhu dhiirri tokko fakkeenyaadhaaf gurbaan na fuudhu tokko jechuudha osoo na hin fuudhiniin duratti maalummaa kiyya maalummaa maatii kiyyaa maalummaa gosa tiyyaa maalummaa namummaa kiyyaa waa hunda osoo nan qoratin akkamiin na fuudhaa hoo erga na fuudhee hoo dhuguma naaf inni waliin jireenya abbaa manaatiif haadha manaa taanee wajjin umrii kiyya wajjin jiraanna moo yeroo gabaabduudhaaf nama wal barbaadu sun gaafii hunda keenyaati. Dubartiin illee jechuudha. Gurbaa tokko aniin kun osoo itti heeruminiin duratti gurbaan kun eessaa dhufe? Laalka jaalala yeroo sanii qofaa miti. Jaalalli yeroo sanii jaalalli yeroo sanii jijjiiramuu danda'a adeemsa yeroo keessa jechuudha. Osoo gurbaan kun eessaa dhufe? Maaltu isa duuba jira? Hanqinnaa fi bal'inna isaa yookiin hanqinnaa fi bakka inni itti maal jedhaniyyuu Hanqinnaa fi guutummaa isaa jechuudha walumaa galatti naa hubattan jedhee yaada afaan kiyyallee tolchee isin ibsuu baadhu. Osoo waa isaa hin barre, osoo maatii isaa hin barre, osoo waa inni keessa deemee dhufe ilaalta. Namni kun adeemsa keessa bu'aa bahii hedduun qaba. Har'a akka malee ijalli madaamii mana hin jirtu narra ilaalina. Natti shaa jedhe natti tolellee. Maaliidhaaf kophaa jiraachuu hedduu nama bareeda madaamiin namarraa baatu. Dhuguma rabbii jechuudha. Gurbaan kun eessaa dhufee isaa osoo hin beekin amantii kamirraayyuu hordofi amantii kamiyyuu qabaadhu. Akkami isuma amanee isattuu heeruma. Dhuguma rabbi waan namaaf hin liqimfamne wayi waan jechuun osoo akka uummata jaalala maal jedhanii olii oofu saniin beektan jedhee yaada. Keessas darbitanii jedhee yaada. Osoo sanuuyyuu ta'ee miti abbaa manaatiif haadha manaa miti akkamitti gurbaa maatii isa hin beekne tokko onnee kan koo banaafi. Miti kun amma jaalalli ija hin qabu maalirraa nama qaba jinniirraa nama qaba mukarraa nama qaba wanni jedhamu suni ana bira fudhatama hin qabu dhugaa. Sababni isaa eeyyenni jaalalli namarra nama qaba nama dirqama osoo fedha kan kee hin taane dirqamaan jaalatta. Maaliidhaafun jaalala kan jaalalli kun kennaa rabbiiti. Kennaa rabbii yookiin ta'ee rabbii sanii ati dirqama ofirraa deebisuu hin dandeettu. Garuu rabbiin kadhattee jaalala san daangaa itti godhuu ammoo si harka jira. Daangaa itti godhuun siif galee dhiyaata. Kanaaf akkamiin nama tokko waan isaa hin beekne Eega akkas ta'e jechuudha nama tokko akkanumatti televiziyoona yookiin karaa sooshaal miidiyaa irraa argite jaalala yoo irraa qabame jechuudha irraa fakkeenyaaf nama gurbaa tokko akkanumatti kan asla ani eertuu hin fedhu akka fakkeenyaatti fudhachuu jira gurbaa tokko ol ka'e onlaayinii irraadhaan akkanuma jaaladhe. Ka isa hin beekne, ka innis na hin beekne, kan maalummaa kiyya hin beekne, kan maalummaa isaa hin beekne. Hay gaafa keessaa isa dubbiseeti yookiin biyya tokko keessa jiraannee wal argineetiin dhuguma abbaa manaa kiyya jedhee isa wajjin jiraadha billaa aleekum. Yaani naa fudhatama mii wanni kun hin fudhatama gannamaa tara. Nama maatii isaa hin beekne akkami bultii wajji ijaarratan. Ajiib wallah wanni akkanaa ijoollee keenya anammaan fakkeenya mucaan kun mucaa sooshaal miidiyaa irratti beekamtuudha fakkeenya isii fudha malee ijoolleen keenya yeroo baay'ee kanaan saaxilaman jechuudha. Kana wanni maallaqa isaanii dafqa isaanii nyaachisanii saree mana keessa gattee biraa deemtu jechuudha. Dhiirota hundaa miti dhiironni tokko tokko jechuudha. Ka bakka ka'ee fi bakka deemu hin beekne dubartiin illee ta bakka kaayatee fi bakka bakka irraa kaatee fi bakka deemtu hin beekne baay'ee jira jechuudha. Mee akkam biyya arabaa kana keessatti waan hin taane irratti dalagee biraa badu. Ka isiinuu maatii san qabachuu hin dandeenye lalka. Eessaa dhufee isaa ka hin beekne. Oromoo afaanuma Oromoo dubbateef Oromoo ta'uu dhabuu danda'a. Ka maalummaa gurbaan sun Oromoodha moo Oromoodhaa miti jechuu isaa hin beekne afaan Oromoo qofa dubbateedhaaf itti heerumti. Innillee akkasuma. Gaafa kaan kararra wal hambisaniitiin wal gatanii takka mana keessatti ilmoo walirraa dhalanii ilmoo sunillee karaa irratti gatanii wallaahi dhugaa isiniin jedha. Wanni nu keessa jiru kun qormaata guddaadha. Rabbi nu haa baasu. Garuu anna ajaa'iba dhuguma rabbii fuuya rabbii afaan kiyas na hin laalini. Jechama kiyas na hin laalini. Wallaahi akkamitti nama hin beekne tokko akkamitti wajjumaanuu jiraatan haadha manaatiif abbaa manaa ta'anii wajjin jiraatan. Hayya ta'e sun. Ta'e miti gaafa duraa jaalalaadhaan odoo hin goree walitti baradhe itti baradheen jira. Itti heerumeen jira. Haa ta'u ammoo wanni nama ajaa'ibu hagasuma asuyyuu maal dalaga xayyib hagasuma asuyyuu akkam of amanee isa wajjin jiraadha maaf maatii san hin qoranne maa maatii isii hin qoranne maa maatii isaa hin qoranne akkanuma wajjin jiraadha gaafa wal rakkisan laalka hin jiru kan namni amma fakkeenyaadhaaf dhugaa rabbii fuuyyu fakkeenyuma osoo maatiin kan kaateetiin caaltuun jechuudha rabbiin umrii si haa dheeresse nagaa si haa hiiku osoo rakkattee biyya galchee warra hajii sanuu deemte maatii sun sun beeknu jedhaniin dhugaadha kan hin beekan illee kaa maaliidhaaf nama sobee akkanaan dhufee hoyisiisuu danda'an nama meeshaa kararraa jechuudha. Namni maatii kan kee osoo hin beekne heeru itti heerumte yookiin fuudhe ani hin beeku siin jedhe gaafa san maatiin kee akkam gootame gaafa abbaa abbaa manaa keetii wal dhabde jechuudha. Akkanuma jechuudha namni adeemsa keessa wal dhabaa ilaalchi namaa garagara ta'a. Jaalalli kaleessa wajjin qaba sunillee jibbatti jijjiiramee yeroo argamu jira jechuudha. Kanaaf gaafas ani eenyuun qabadha xayyib eenyuun qabadha gammas gorraan maatii kan kootirraa baheen jira. Dubartiin takka gabbaate ol deebitee mana haadhaaf abbaa hin jiraadha jechuun yakka akka jechuun yakka yaani gadi aantummaa ija hamtuudhaas ilaallamta jechuudha. As deebi'ee maatii isaatiin maatii isaatti galee maatii isaa bira jiraachuudhaaf takkaa isa isaa adda ba'e lammata maatii sanuu nu ayyuu hin beeku. Isaan illee sin beeknu jedhan dhugaa qaban illee kanan beekan ka. Anatu anatu gurbaa isaanii osoo isaan hin baratetti heerume. Yaa rabbiitu nu baasi dhugaa. Haqiiqa jechuudha wanni keessa jirru kun baay'ee na ajaa'iba. Ammoo wanni inni dhossuu fi akkuma si argitan kamalaa Allahu alam Allahu alam ilmoo biyyarraa hin qaba. Tana dura jechuudha koomenti wayi qaatan keessa dhugaa rabbiifu an hajjii kana ni beeka. Hajjiin ilmoo dhalee hin qaba. Hajjitti mucaan takka koomentii gubbarra kaastee barreessite jechuudha. Viidiyoo ishee duraa tokkiin jechuun osoo caaltuun biyya hin galin. An garuu jechuun nama akkanumatti jecha takka uumeetiin dubbatu za'a malee dhugaa dhugaa se'e dhuga jedhee hin fudhanne haqiiqatan jechuudha. Shaashii maal jedhaa iyyuu mucaan sunillee ijoollee kara shaashamanii natti fakkaate Allahu alam. Garuu akka ilmoo qabu inni mirkaneessee jira. Akka ilmoo qabu mirkaneessee jira. Hayyee sun ta'een jira. Sun ta'een jira. Caaltuun dogongortee itti heerumtee jirti. Ta lammataa tun oofaa maaliif itti heerumti? Sababni gurbaa kana heerumanii malee. Inni suusii dubartii qaba moo sila akkuma eenyu eenyu maqaa isaa namicha kana ka Masrii kana. Fira'oonaadha isaa. Fira'oonaan dubartii dubartii jechuudha. Dhiirota fixee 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 jechuudha. Aangoo isaatiif jecha dubartii qofa hambise. Dubartii qofarra mootii ta'uuf jechuudha. Dubartiif waa falmachuu hin dandeettu. Namichi kun illee akkasuma suusii dubartii qabanaaf fakkaate yaa rabbii kiyya. Sun amma maallaqaaf jecha aangoo isaa jecha bakka dhiirri dhufee isa hin dhaalleef jecha akkas godhe. Kun ammoo sila yaa rabbii kiyya na baasi, yaa rabbi ati na baasi. Wallaahi waa akkamii namichi nama akkamii dhugaa rabbi dubartii isatti heerumtullee yaa rabbii kiyya osoo waan isaan qoratiin kan itti heerumtu. Yaa hajjii keenya rabbi si haa qajeelchu, anallee haa qajeelchu, asirraa dubbadhullee. Anaaf sillee haa qajeelchu, garuu osoo ta'uu baatee bareeda ture. Namni tokko jechuudha gaafa walitti dhufu wal baruuyyuu maatii wal baraa, maqaa wal bartaa, maatii wal bartaa, dhaloota wal bartaa, dhaloota biyyaa jechuudha biyya isa wal bartaa. Adeemsa keessa maatii san dubbisuu dandeetta. Maatii kalaakosa maatii hin qabne, ka inni maatii isaanii hin dubbisiisne, ka isheen maatii isii hin dubbisiisne, ka lakkoofsa maatii ishee hin qabne, ka lakkoofsa maatii isaa hin qabne. Walumaa haadha manaatiif abbaa manaa wajjin jedhee wajjin jiraadhaan kun ana biratti hirriba hirriba abjuu keessaa yoo ta'e malee fudhatama dhuguma hin qabu ana biratti jechuudha. Fudhatama hin qabu. Yoo dhugaa ta'e garuu kan dhugaallee jedhee hin fudhu yoo dhugaa ta'e. Maaliidhaafuu jireenyi miidiyaatiif jireenyi dhuunfaa gargar waan ta'eef. Kanaaf rabbi isaa qajeelchuun jedha. Ammallee iccitii nuu baase sirriitti sirriitti eenyu maqaan abdii abdii ammallee sirriitti iccitii namicha kana nuu baasi sirriitti sirriitti waan waa inni kana malee wanni biraallee jiraachuu danda'a. Alaa kulli haalittuuyyuu. Rabbiin haa qajeelchu, Rabbiin nu haa qajeelchuun jedha. Kanaaf uummata keenya heerumtu heerumi, garuu heerumuu kan geessuun jaalala yeroo sanii qofarra akka hin daangoofne. Maaliidhaaf nan bultii eega waliin jiraate umrii dheertu waaqa Rabbiin lubbuu kan addunyaa tanarra nu jiraachise wajjin jiraanna jedhee wajjin wal fuudhee walitti heeruma malee yeroodhaaf waggaa takka waggaa lamaadhaaf baatiidhaaf baatii lamaadhaaf miti namni akka wajjin jiraatu. Haadha manaatiif abbaa manaa taanee wajjin jiraan haga rabbiin duniyaa tanarra nu kaaye canii itti seenan gaafa bultii jaarratanii rabbiin haa laafisuuf kaa maal jenna ree waan biraa miti. Garuu ijoollee keenya filadha, filadha, filadha. Namni maatii kan keessa hin barsiifne, namni maatii kan keessa hin barsiifne, namni ilma sirraa dhaluu hin feene, namni waati ilmoo dhalte manaa si ari'u abadan kun jaarsa kee jettee wanni ati abdii irra gootuuf illee hin jiru. Kun faayidaadhaaf si barbaada. Eenyuun yoo ta'e, obboleessi kee yoo ta'e, obboleessi kee yoo ta'e, haadha manaa isaa ka maatii kiyya hin barsiifne, maatii isaa hin barsiisne, ka yoo isheen waluuyyuu fuudhaniitiin ilmoo garaa qabdu, ilmoo amma itti hajamu, ilmoo kan kee ilmoo kee namaa miti jedhuun kun lakka obboleessa kiyyaa miti, dhugaa narraayyuu hin dhalatin. Namni akkana maal jechuudha? Inni dubartii nama akkas godhu suni boru aanallee ka biraa akkasi dhufee narra dalaguu danda'a. Kanaaf dubartiidhaaf wallaahi osoo bakka kennameef bareeda. Dubartiidhaaf osoo bakka kennameef bareedaadha. Dubartiin qaaliidha. Dubartiin utubaa jireenya kamiiti. Dubartii an dubartii ta'eefii miti. Dubartii yoo hin jiraanne addunyaan kun hin jirtu jechuudha. Miti akiraa miti akiraa deemteetiin jannataa fi ibidda kasii galchuu rabbii miti. Rabbi warra jannata argatu nu haa taasisu. Dubartiin utubaa jireenya addunyaa tanaati. Tayyoo silaa kheyrii isii irratti dalagatanii jechuudha. Ishee kunuunsanii bakka gaarii isii dhaabanii rabbiin illee jannata sababa isiitiif si galchuu danda'u. Dhiirri illee akkasuma jechuudha. Wal malee eenyu hin bareedu, wal malee hin bareednu. Garuu waliif kabajaa, waliidhaaf ulfinna, waliidhaaf waa hunda eenyu osoo wajjin jiraanne, miizana keenya waliif eenyu osoo waliin jiraanne waa ittiin argamne silaa wallaahi. Alaa kulli haal kaas deemtee na arrabsitullee anallee na arrabsuu dandeessanii. Kun garuu yaada dhuunfaa fungeeti malee yaada akka waliigalaati miti. Kun yaada kiyya. An immoo mirga qaba. Maaliidhaafuu nama sooshaal miidiyaa fayyadu tokko ta'e waan dhagame tokko baay'ee baafachuun fedhinnaa kiyya jedheen yaada. Yaani mirga kiyya. Namni waan eenyu yoo ta'e yaada isaa isa ibsate, garuu daangaa darbitee nama arrabsinii, daangaa darbitee amantii namaatiin hin tuqini, daangaa dabarte gandaa fi gandummaadhaan addaan hin qoodin malee as baatee waan si dhagame san ibsattee deebii argachuu dandeetta. Garuu as baatee dubbachuu sanii osoo dhageeffattee irra deebii argatta jechuudha. Kanaaf kun yaada kiyya jechuu barbaadeeti, na uffalchaa, dhiifama isiniin jedha bakka isinitti balleessetti. Rabbiin namicha kanallee haa qajeelchu, fakkaataa isaallee rabbi haa qajeelchu, dhugaa fakkaataa isaatii fi isallee rabbi haa qajeelchuun du'aa'ii kiyya. Kanaaf yeroo gaarii naa qabaadha isiniin jedha, turtii gaarii, nagatti. Bakka isiniif balleessin ammoo dhiifama isiniin jedha. Uummata qashtii, yeroo yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. አያልፍም የለ ሁሉም አለፈ የደበዘዘው። ደምቆ ተጻፈ ተስፋለንና ድሕሪ ኸቢድ ጸገም።